Ministeerri Fayyaa to'annoo fi ittisa weerara vaayirasii COVID-19 irratti ibsa laatiin hanga ammaatti talaalliin COVID-19 akka biyyaatti kennamaa jiruun namoonni 1,7,000 ol talaallii COVID-19 fudhatanii akka jiru ministeera Fayyaa Dr. Liyaa Taaddasan ibsaniiti jiru. 7.8 miliyoon ወይም 7,864,977 ያህል ሰዎች ክትባት wasdawal namoni miliona torba tuqasa det akabiyati hanka mati talali hovir khamfudatan yotaku erga talalin kun dulan kutale biyati garagarati khannamu jalqabe as torba laman dabran qofati namoni miliona afur tuqalama oltahan talali khana garada bile fayade mani fudatani jiran kuni hoji dibe khana to achufi ittisu khaysati gonuf murteisar talaallin kennamaa jiruun carraa dhibee kanaan qabamu akka xiqqeessuu fi yoo qabaman immoo akka namoota hin talaalamnetti carraa dhukkubichaan daran miidhamu kan hambisu akka ta'es dubbatamee jira. Kanaafis talaalli yeroo ammaantana duulaan akka biyyaatti kennamaa jiru kana lammiileen fudhachuun murteessaa akka ta'e Dr. Liyaan himaniiti jiru. Akkuma beekamutti talaallii fudhachuun hedduu barbaachisaadha. Talaalliin amma kan namaa jiru kun talaallii lammiilee addunyaa biiliyoonaan lakkaa'aman fudhachaa jiranidha. Talaalamuun carraa dhibee kanaan qabamu keenya hedduu kan xiqqeessudha. Akkasumas yoo tarii qabamne immoo dhukkuba cimaaf akka hin saaxilamne nu gargaara. Yeroo amma addunyaarratti akaakuun vaayirasii COVID-19 Omikiroon jedhamu mul'achuun addunyaarratti sodaa guddaa kan uume yoo ta'u biyyoonni hedduun sababa kanaan daangaa isaanii cufatanii kan jiranidha. Addunyaan amma dambalii weerara koronaa vaayirasii marsaa 4ffaadhaan dhaawamaa jiraachuu ragaan dhaabbanni fayyaa addunyaa baasee kan mul'isudha. siyaamee tsaxaw addis covid ziriya aynat gosni virusii covid haroyni omikiroon jaamu addunyaarratti mul'achuun ifoomee jira. Akaakuun haroofni kun addunyaa harrifachiisee fi biyyoota garagaraa keessatti kan mul'ateedha. Hanqa ammaatti biyya keenyatti mul'achuu isaatii fi dhiisuusaa qorannoon taasifamaa jira. Garuu hanqa ammaatti gosti haroyni kun hin mul'anne. Qorannoo taasifamaa jiruunis kana adda baafamu taha. Garuu lammiileen keenya talaallii kan namaa jiru fudhachuu fi of eeggannoo COVID-19 sirriitti hojiirra oolchuun barbaachisaadha. Addunyaa irratti hanga ammaatti namoonni 1,260,000 takka ta'an dhibee balaafamaa kanaan kan qabaman yoo ta'u 1,502,000 ol ta'an immoo sababa dhibee kanaan guutuu addunyaa du'anii jiru. Akka ardii Afrikaatti immoo kanneen 1,806,000 ta'an kan qabaman yoo ta'u 1,222,000 ol immoo akka ardii Afrikaa sababa dhibee kanaatiin du'anii jiru. Akka biyya keenyaatti namoonni 1,370,000 ol dhibee COVID-19 kan qabaman yoo ta'u 1,607,000 ol immoo sababa dhibee COVID-19 kanaan du'anii akka jiru odeeffannoon ministeera fayyaa irraa arganne kan mul'isudha.